بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa fatiisa, isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa fatiisa, isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Yaaboo nama jechuun beekumsaan nama wallaalaan beeyladaa maal adda beekamaa? Tuntanaa tunsanii addan beekumaa? Hamtuudhaa fi toltuun isatti tokkuma. Wallaalaa fi beekaa yoom golgatteeffamaa jeeti Rabbiinuu Qur'aanaan nu himaa hime. Kanaafuu namayyuu barachuun dirqama. Haa hundi namaa barnoota wal kaasaa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisaa. Waa barachuu dhabuu nuttaate kufaatiin. Baradhaa, barnoonni furtuu waa hundaati. Yoon baranne kamiin taan akka namaati? Beekan malee maal waa hojjetan humaati? Jechaa fi gochinis beekumsaani taati. Gujiin duniyaadhaatii fi akhiraati. Tanaafuu barachuun dirqama namaati. Addaan namaa baati beekumsa adda baasaa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa, isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisaa, ebiftuu bariisa. Markazni waacaqaa bakka hunda ciisa, hundittuma jira hanga dandeeytiisa. Kootaarra tokkoon wal isin barsiisa. Markaza Qur'aanaa kabiftuu bariisa. Wanni inni barsiisu Qur'aanaa fatiisa, akkitti barsiisu nama gammachiisa. Lafa tanaaf fiti as gubba barsiisa. Ka'aatti wal kaasaa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Waa hedduutu jira wanni inni barsiisu. Barnoonni isaa akkatti nama gammachiisu. Barsiisota qabaa warra adda biisu, bareedina kubii akkatti qabsiisu. Kun jechuun dandayuu jee tokkoon dhiisu, bakka sitti arfii hanga jechisiisu. Ta ol baatu baasee, ta gabbuutu buusu. Isan ifachiisu, suutuma qabsiisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa badiisa, isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Waan guddoodhaan faayidaa waan inni argamsiise, meeqaatam kan beeyne ka inni barsiise, harfii jalaatirraa isa eegalchiise. Hedduudha Qur'aana warri buusisiise. Ijoollee darmaa nyaachuu karayyuutti yoose, Rabbiin isa kaasee bikkasi lubbuu baase. Silaa aaree kachuma facaase, Rabbiin isaan baase. Silaa ni liqimsa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Biiftuu bariisaatii markaza makaanee qur'aana barsiisaa qilleensa gubbaadhe hedduutu chi walgee jira barataanii barataa barsiisaa warri jajjabaanii namni qafaa jettee annan gaafatne an baay'ina isaanii hin beeku lakkoo isaanii tatanaa bilbiltee gaafata isaanii tilifoona isaanii barbaadee lakkoo isaanii isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Karaarra deebisee warra silaa badu sababa isaatiin qaqqaceele hedduu karabbiin achirraa isaa baase aduu warra mukaa dhagaa gabbaree sujuudu namni rabbiin toltuun fedhe silaan badu yaaqa islaamummaa harkate waan jabdu namni diin harkate waan biraan badadu haa akkaan gammadu isa hunda keessa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Jabaadhu barsiisa barsiisi barnoota barsiisonni biiftuu isin ogeeyyoota wallaalaa barsiisuuf beekumsatti toota isintu obaasa jiran barattoota barsiisi jabaadhu hunda nimoota isintu barsiise jijjiira dhaloota abdii boruu godhuuf dhiira dubartoota warra jajjaboota si tolchee gabbaasa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Atis yaa barataa barnoota jabaadhu waan barattee galee manattis qo'adhu yoo si dhibde dhaqii barsiisaa gaafadhu akkasi innilleen akki sirraa fedhu lubbuu tee hamileetti godhii baradhu waan baratte qalbii teeti guduunfadhu si barsiisaallee hagurratti godhu yeroo dhaqqabadhu siin teessu qilleensa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Rabbiin ni tolchee yaaboo zamanarraa silaa beeknee rabbii keenya ni shakkarraa mana fi barachuu kanuu kan carraa yoon baranne rabbiin suma gaafatarraa yaa barataa ajrii barbaaddu rabbirraa namni si dhagayuu itti dhiisifirraa waa takka siin gootu si dhagayan gurraa rabbiif jettu arraa borur katta kaasaa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Waan gootu takkallee godhi rabbiif jecha niyyaatee tolfadhu hunda jecha gocha ilmi namaa ooluu waan fedhe jecha rabbiif jecha taanaan ati maal si galcha mindaa keen hirkattaa boru jecha jecha yaa nama niyyaansaa tolte rabbiif jecha takka kudhan godhe galata si galcha. 700 dachaa godhee sii deebisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsaa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Rabbiif jecha je'ee dalagi waa hundaa ilma namaatirraan eeggatiin mintaa'ee si kananis fudhuu rabbiitiin addaa hasanirraa guddaa rabbi biraa qabda namaan jetti lubbuun maa faarfamuu dhabda ateessa kabaluuf faarfamuu qabda warra sin faarsineef maa bilaash dalayda jetti jalaa diddaa waatutti hasaasaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsaa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Akkas namaan jetti jala didan malee niyyaa xiqqoo tana nama buufti qilee tokko tokko rabbiin tiise taatu malee yaa kajalaa didde rabbiin si eewalee waan laffaate hojii teessirraa qeebalee jiru akka kee namni hiree tolee galata kee dachaa godhee si kafalee carraan kee tolee nirgata badhaasaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Yaa barsiisaa biiftuu bariisaa barsiiftuu ni beeka rabbiin kee waan ati laffaatu quba qaba rabbiin xiqqoo guddoo taatu takkallee hin dhokatte rabbi jalaan baatu isin haa badhaasu waan isin fakkaatu rabbi isin badhaasuun isatti hin ulfaatu si haa godhu abbaa waan dalagee nyaatu. Ni kennaaf hundaatu galata mindaasaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsaa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Yaa warra biiftuu bariisaa gadhaabde biiftuu jettee maqaa bareedaa moggaafte waan nama fayyadu tolchiti as baafte bakka si haa geessu gaarii natti yaadde sittaa dhuftu milkiin ifi si barbaadde dhihoo si haa godhu tasirraa fagaatte dheedhii miisaattuumi nyaadhu tabilchaatte. Hundi si owwaatte asii taatu miseensa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Itti jira namuu hojii hanga isaatti dhuunfaa dhuunfaadhaa fi akka gamtaadhaatti yoo feete guddatti yoo feete xiqqaatti waan inni meefitu miti natti ulfaatti waan dandayu godhaa jira amantii isaati akkuma ta'iriinuu dorrobdu hangasitti rabbumaan isinaa himu anaa miti hanga xiqqoo miti amma maaliin siisiisa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsaa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsaa markaza barsiisuu qur'aanaa badiisaa isaatu barsiisaa biftuu bariisaa. Isaatu barsiisa, iftuu bariisa. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin, warra diin isaati waa hojjetu qabnaa, gamtaa wali dhufee walii ta'ee humnaa ja'an garii maqaan zillal faa'iziina jechuudhaan beekama. Maqaan gamtaa kanaa gamtaadhaan hojjechuu laalaa bareedina, jabaadhaatti fufaa, ifduuban deebi'ina. Galatoomaa jennaa yaa ilmaan hawaasaa, isaatu barsiisaa, iftuu bariisaa. Kaneen ja'u kunis ammas kabiraati, gamtaa walit dhufee hojjetu diinsaati, zillul faa'iziina ja'an maqaasaati. Rabbi isaan haa godhu jamaa barakaati. Warri amma himaa jiru isinitti ijoolluma biyyaatiin seen kabiraati, warra diin islaamaa jiru gargaaraati. Yaa Rabbi, yaa mootii, kafaliif mindaasa, isaatu barsiisaa, ibiftuu bariisaa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa, isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ebiftuu bariisa. Tiqni Rabbii guddaa simbira jiraatu, hamtuun jinni insiisin tuqinumaatu, kanama nyaatuu fi waan nama nyaatu, adawwiin teecilee bishaan buutee haa taatu. Bahaa dhiyaa rizqiin isinitti yaatu, bilchoo malee jirtu isin hin dhibinsaatu, tapha harii barra isinii haa oowwaattu. Rabbitti hin ulfaatu tan dhumne kennaasaa, isaatu barsiisaa, ebibtuu bariisaa. Himan dubbiin isaanii nama nyaatti, gara kuuli godhuu deemee biyya namaa jira, alaama nan qabuu fiifuu musaafira, diiniif kenna tasaa tiif rakkatee bira. Yaa Rabbi, nama beeku ka yaada garaa, waan isaan barbaadan yaada baasi maraa, bakka jiruutti hundaa'e nuti si hadaraa, baasi balaa dura sumaan nama tiisaa, isaatu barsiisaa, ebibtuu bariisaa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa badiisa, isaatu barsiisaa, ebibtuu bariisa. Isaatu barsiisaa, ebibtuu bariisa. Dhaammannee hanganaa nagayaan jiraadha. Waan gaarii jirtanii ammallee jabaadha. Addaan hin bahinaa, wajji dhugaa nyaadha. Tokkummaa teessa waan diigurraa fagaadha. Waa hunda keessattuu rabbuma sodaadha. Amrii teessan hunda rabbirra kaayyadha. Galatoomaa isinii jennanuu ulfaadha. Isatti hirkifadha. Inni si milkeessa. Isaatu barsiisaa, ebibtuu bariisaa. Kunoota akkanaa ta'e dhagaysi qaba. Tunuuta rabbiiti maaliin harkaa qaba. Afaanii waa jennaanidha seetan jabaa. Malee irra laafaa namatti dadhaba. Wanni hafe hedduudha, ifuma naa qaba. Dandeettii waa tolchuu rabbi qofaan qaba. Dhaabaluu jabaa fi ni beekan kijiba. Yoo taate sababa rabbitu taasisa, isaatu barsiisa, ebibtuu bariisa. Kunoo takkanaati dhagaisi gaba tunuuta rabbiiti ammaaliin harkaa qaba afaanii waa jennaan na seetan jabaa malee irra laafaa namaati dadhaba wanni hafe hedduudha ifumannaan qaba dandeettii waa tolchuu rabbi qofaan qaba nabalu jabaa fi ni beekan kijiba yoo taate sababa isaatu taasisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa rabbiif jecha je'ee dalagi waa hundaa ilma namaatirraan eeggatini mintaa'e si kananis fudhuu rabbiitiin addaa hasanirraa guddaa rabbi biraa qabda namaan jetti lubbummaa faarfamuu dhabda ateessa kabaluu faarfamuu qabda warra sin faarsineef maa bilaash dalayda jetti jalaa diddaa waatutti hasaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa. Akkas namaan jetti jala didan malee niyyaa xiqqoo tana nama buufti qilee tokko tokko rabbiin tiise taatu malee yaa kajalaa didde rabbiin si eewalee waan laffaate hojii teessirraa qeebalee jiru akka kee namni hiree tolee galata kee dachaa godhee si kafalee ee carraan kee tolee nirgata badhaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Yaa barsiisaa biiftuu bariisaa barsiiftuu ni beeka rabbiin kee waan ati laffaatu quba qaba rabbiin xiqqoo guddoo taatu takkallee hin dhoqate rabbi jalaan baatu isin haa badhaasu waan isin fakkaatu rabbi isin badhaasuun isatti hin ulfaatu si haa godhu abbaa waan dalagee nyaatu. Ni kennaaf hundaatu galata mindaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa markaza barsiisu qur'aanaa badiisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa. Yaa warra biiftuu bariisaa gadhaabde biiftuu jettee maqaa bareedaa moggaafte waan nama fayyadu tolchiti as baafte bakka si haa geessu gaarii natti yaadde sittaa dhuftu milkiin ifi si barbaadde dhihoo si haa godhu tasirraa fagaatte dheedhii miisaattuumi nyaadhu tabilchaatte. Hundi si owwaate asii taatu miseensa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa. Itti jira namuu hojii hanga isaatti dhuunfaa dhuunfaadhaa fi akka gamtaadhaatti yoo feete guddatti yoo feete xiqqaatti waan inni meefitu miti natti ulfaatti waan dandayu godhaa jira amantii isaati akkuma ta'iriinuu dorrobdu hangasitti rabbumaan isinaa himu anaa miti hanga xiqqoo miti amma maaliin siisiisa isaatu barsiisa ebibtuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. الحمد لله رب العالمين والردين إساتي وحجة قمناه وكم تولد في وليته همناه جاء غري مكانه زل الفائزين jechuudhaan beekaman maqaan gamtaa kanaa gamtaadhaan hojjechuu laalaa bareedinaa jabaadhaatti fufaa ibduu bandeebi'inaa galatoomaa jennaa yaa ilmaan hawaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Kaneen ja'u kuneen ammas kabiraati gamtaa walit dhufee hojjetu diinsaati zillul faa'iziina ja'an maqaasaati rabbi isaan haa godhu jamaa barakaati. Warri amma himaa jiru isinitti ijoolluma biyyaatiin seen kabiraati warra diin islaamaa jiru gargaaraati yaa rabbi yaa mootii kafaliif mindaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Isaatu barsiisa ebiftuu bariisa. Tiqni rabbii guddaa simbira jiraatu hamtuun jinni insiisin tuqinumaatu kanama nyaatuu fi waan nama nyaatu adawwiin teecilee bishaan buutee haa taatu bahaa dhiyaa rizqiin isinitti haa yaatu bilchoo malee jirtu isin hin dhibinsaatu tapha harii barraa isinii haa oowwaattu rabbitti hin ulfaatu tan dhumne kennaasaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Himan dubbiin isaanii nama nyaatti gara kuuli godhuu deemee biyya namaa jira alaama nan qabuu fiifuu musaafira diiniif kenna tasaa tiif rakkatee bira yaa rabbii nama beeku ka yaada gara waan isaan barbaadan yaada baasi maraa bakka jiruutti hundaa'e nuti si hadara baasi balaa dura sumaa nama tiisaa isaatu barsiisaa ebibtuu bariisaa. Barnoonni ifaadha baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu qur'aanaa fatiisa. Isaatu barsiisa ebibtuu bariisa. Isaatu barsiisa ebibtuu bariisa. Dhaammannee hanganaa nagayaan jiraadha. Waan gaarii jirtanii ammallee jabaadha. Addaan hin bahinaa wajji dhugaa nyaadha. Tokkummaa teessa waan diigurraa fagaadha. Waa hunda keessattuu rabbuma sodaadha. Amrii teessan hunda rabbirra kaayyadha. Galatoomaa isin hin jennanuu ulfaadha. Isatti hirkifadha. Inni si milkeessa. Isaatu barsiisa. Ebibtuu bariisa. Kunoota akkanaa ta'e dhaggeessi qaba. Tunuuta rabbiiti maaliin harkaa qaba. Afaanii waa jennaanidha seetan jabaa. Malee irra laafaa namatti dadhaba. Wanni hafe hedduudha ifuma naa qaba. Dandeettii waa tolchuu rabbi qofaan qaba. Dhaabaluu jabaa fi ni beekan kijiba. Yoo taate sababa Rabbitu taasisa, isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Kunoo takkanaati dhagaisi gaba, tunuuta Rabbiiti ammaaliin harkaa qaba. Afaanii waa jennaan na seetan jabaa malee irra laafaa namaati dadhaba. Wanni hafe hedduudha ifumannaa qaba, dandeettii waa tolchuu Rabbi qofaan qaba. Nabalu jabaa fi ni beekan kijiba. Yoo taate sababa isaatu taasisa, isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa fatiisa, isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Barnoonni ifaadha, baradhu si boonsa. Markaza barsiisuu Qur'aanaa fatiisa, isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa. Isaatu barsiisa, ibiftuu bariisa.